Wanni gaala okkotee galchee ilma namaa qabritti galchu ija tana. Alcaynu haqqun. Ijji tun dhugaadha. Budaan waanuma jiru. Inna Caamir ibna Rabiicata marra biSahl ibn Hunayfin wa huwa yaghtasil. Caamir ibn Rabii'an Sahl ibn Hunayf osoo inni qaama dhiqatuu irra tare. Sahl ibn Hunayf qaama bareeda jedhan, Hasan al-Jildi. Gogaan isaa nama hawwata. Caamir ibn Rabii'an achi ilaalee, lam araka al-yawmi walaa jilda mukhabba'atin. Ani takkaa qaama agana bareedu hin garre jedhe. Gogaan dubartii huccuun golgamellee agana hin bareedu jedhe. Yoo inni agana jedhu Sahl ibn Hunayf achumatti kufee lafa dhahe. Warri naannawa san jiru Rasuulatti dhufanii, adrik Sahlan. Sahliin dhaqqabii, kufee lafa dhahe jedhanii Rasuulatti dhufan. Ergamaan Rabbi akkana jedhan. Man tattahimuuna bihi, eenyuun itti bir'attan? Eenyutu akkana godhe jettanii shakkitan jedhee gaafate. Caamiri jedhanii deebisaniif. Rasuulli lolanii aaranii waan jedhe. Alaa maa yaqtulu ahadukum akhaahu. Maal irratti tokkoon keessan obboleessa ofii ajjeesa jedhe Rasuulli. Tokkoon keessan waan obboleessa isaarraa itti tolu yoo arge, waan isa dinqisiisu yoo arge, barakaa kadhadhaafi jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Waan gaarii argite hunda irratti Rabbi yaadadhu. Faj'al shi'aaraka qawla al-mu'mini li saahibil jannatayni maa shaa Allahu laa quwwata illaa billaah. Maa shaa Allah jechuun dagatin.